Ijoollee tullumannaa jira amma saniif hin gattaa'e. Akkuma jechaa turetti galmi xiqqaate haa ta'u garuu wanni guddaan obsa keessani. Dura itti aanu kana fixe inni xumurra. Injifannoo hanga ammaa dhiigaan arganne, wareegamaan arganne kana sirna abbaa irree buufnee abbaa irree biraa ol hin baafne. Sirna abbaa irree baafnee biyya akka diigamus hin hayyamnu. Sirba abbaa irree diinee kaalagaa tokko diinee kaalagaa birallee akka nurratti bahu hin barbaannu. Akkasii miti. Bilisummaa xiqqoo qaanqee mul'atte kana kan dhugaa gochuudhaaf sirna itti ijaaruu barbaachisa. Abbaa irree bifa haaraan nurratti ol ba'uudhaaf masalaala tolfatus masalaala san jalaa buusuudhaaf mootummaa uummataa dhaabuu qabna. Nama simbira wareegame beektaniimi? Waan keessa dabarre beektaniimi? Qoosaatti as hin geenye. Kanaafuu wanni guddaan duula itti aanu kana keessatti filannoo injifannee uummanni keenya ganda isin keessaa dhuftanii fi Finfinnee isin keessa dabartanitti illee mootummaa uummataa yaadu, bakka bu'oota naatoo uummataa qaban filachuu qaba. Kana immoo akka godhuuf filannoo itti aanu irratti sirriitti hirmaachuu danda'uu qabna jechuudha. Wanni ani isitti dhaamuudhaa dhufe asittis, Ameerikaattis, Kaanadaattis deebi'ee Oromiyaa hunda keessa deemee wanni ani himuu deemu maali? Kan qabsoofne rakkoo roga hundaan cunqursaan nutti fide keessaa bahuudhaaf qe'ee keenya irratti, lafa keenya irratti, bishaan keenya irratti, malkaa keenya irratti, albuuda keenya irratti abbaa taane hojjannee hiyyummaa keessaa bahu, bakka bara baraa keessaa bahuudhaaf, eenyummaa keenyaan, oromummaa keenyaan adamsamnee ajjeefamuu, hidhamuu, salphachuu osoo hin taane kabajamnee ollaa keenyaan wal kabajnee waliin jiraachuudhaaf. Kana gochuudhaaf ammoo akka zamana naftanyaatitti alagaan qe'ee teenya irratti qawween dhufee akka nu hin bulchine, akka zamana wayyaaneetitti jallaaf hattuu nu keessaa baateen ilma haati abaarteen dhiitama nu saamaa orma qallabaa itti fufuun barbaannu jechuudha. Wayitti barbaannaa kana. Kanaaf akkuma qabsoofne ummata keenya sirna wayyaanee jalaa baafnetti, akkuma qabsoofne sirna abbaa irree waggaa 50f 100f nu nyaachuudhaaf qophaa'aa turre hagamsine ofirraa galchinetti, ammallee qalbii osoo hin hirin, osoo hin qoqqoodamin, tooftaadhaan masakamaa tokkummaa keenya cimsaa saffisaan bilchinaan jala caalaa filannoo nagayaa kan dimokiraatawaa gaggeessine mootummaa Oromoo fi Oromiyaa kan naannoo keenya, qe'ee keenya nuu bulchu, mootummaa dimokiraatawaa Itoophiyaa kan nullee qooda keenya keessaa qabnu, sabaaf sablammiin biyya saniitis qe'ee isaatirratti ofii nuuf bulchee Itoophiyaa waliigalaan immoo akka bulfannuuf nuuf ta'u dhaabbachuu barbaannaa jechuudha. Kana gochuudhaan maali wanni eeggamu? Wanni naamusa keessanii har'a dinqisiifadhuuf maali? Isinitti himu? Jeequu sitti beeyna. Takka quba takkaan dhaabnee biyya san. Finfinnee hafuura kunneemi. Nuyi bar qeerroon Oromoo, nuyi qeerroon Oromoo, nu qabsaa'onni Oromoo, nu uummanni Oromoo qawwee takka osoo hin caalamin, qawweedhaan caalamne, humnaan caalamne, maallaqaan caalamne, dippiloomaasiin caalamne, osoo isaan taankiidhaan bo'anii hafuura itti kunnee ofirraa kan gaggeessuu dandeenye sammuu keenyatti fayyadamneeti. Tokkummaa keenya cimsanneeti. Naamusa keenya cimsanneeti jechuudha. Naamusni keessanii an har'a arge waan guddaadha. Galmi sun xiqqaatee hin seenne jettanii odoo jeequmsa uumtanii jiraattanii, walga'iin sunis hin hafa, kunillee silaan godhama. Osoo isin wal loltanii, poolisaan odoo walitti buutanii, walga'iin sun silaan hin godhamu jechuudha. Isin garuu ganama hiriira gootanii, hiriira irratti garuu waan Oromoof Oromummaa faarsa, waan walqixxummaaf bilisummaa faarsa malee waan saba biraa xiqqeessa osoo hin dubbatin, galma dhaqxanii galmi isin hanqannaan xaarii keessanitti osoo hin aarin, warra qindeessanitti osoo hin aarin, obsitanii ayyi ammoo sirrittiin siitiicha kana rakkatin reeduu guddaan dhufe kanaaf rakkatta. Kanaaf naamusni isin agarsiiftan sun tana laayyootti isin faarsuuf miti kan hin jedhu. Isinitti himuu qeerro, hanga isin naamusa qabaattanitti, hamma wal dhaggeeffannetti, abbaan fedhe abbaa irree ta'uu hin danda'u biyya sanitti akka jedha. Abbaan sirna du'aa Minilik barbaadu wajjin du'ee achitti itti gala malee Oromiyaa irratti hin deebisu lama jira. Amma booda qe'ee teenya irratti abbaan nuu kan ta'uu akka dandeenyu sabaaf sablammootaan osoo wal hin dhiibin, osoo wal hin dhidhiibin, osoo wal hin tuffatin, osoo wal hin sheellakkatin walqixxummaaf kabajaan kan jiraachuu dandeenyu naamusa cimaa akkanaatiin jechuudha. Tokkummaa cimaa akkanaatiin. Akkanatti walitti dhiphattanii wal obsitanii osoo wal hin ciqilfatin deemuun kuni dhugatti dhugatti isin hin boonu. Maaliif beektu? Miidiyaa jaraa irratti, waltajjii jaraa irratti akka fedhe qoma dheedhee kanan dubbadhu wattaaddara miliyoona meeqa waan hin qabuufi miti. Ummata akkanaa, ummata tokkummaa qabu, qeerroo naamusa qabu, ka onnee qabu, onnee isaa immoo bakka hin taanetti osoo hin ta'in bakka taate qofatti hojiirra oolchu waan hin qabuuf jechuudha. Kanaaf hedduu na boonsani, galatooma. Amma naamusa guddaas waan gootaniif, hedduu waan na gammachiiftaniif, hireen jara kaanii hin kennin hin kennaa jechuudha. Hireen jara kaanii kennu namoota muraasaaf gaafii akka gaafatan hiree isinii kennee, gaafii sana irratti yaada bareedaa wal barsiifnee adda deemnaa jechuudha. Kanarraa fudhattuumi?